tootaaf kabajam tootaa dhaggeeffattoota keenya reediyoon warra hongeelaa guyyaa har'aatiif hindaa kan jettee sagantaa ishee garagaraa qabattee dhiyaatteetti sagantaa keenya wajjin qopheessaan sagantaa kanaa ani roobsan makkootii nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Akkuma isin yaadattan torban lama fuulduraa Lubii Tamasgeen Nafasaa mata duree kadhannaa jedhu sagalee waaqayyoo walitti aansee dhiyaatu kutaa tokkoffaaf kutaa lammaffaa nuulessanii turan. Kutaa sadaffaa sagantaa kanaa har'a qabannee dhiyaanneerra. Kadhannaan maali? Kadhannaa keessa maaltu jira? Attamittiin immoo kadhannaa isa jedhan gaaffilee kanaaf kabiroofis barumsa har'aa keessatti deebii argattu jedhee tan amana. Kadhannaan waan waaqayyo ol namaaf kaa'e gaafatanii fudhachuudha jedha barreeffamni tokko. Waaqayyo waan si barbaachisu kamiinillee qopheessee jira. Isa siif qophaa'e kanammoo kan isittiin bantee fudhachuu dandeessu immoo kadhannaadhaani. Kadhannaan balbala eebbaa ni banaa, balbala rakkinaa immoo namarraatii hin cufa. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 4:2 irratti akkuma barreeffamee jiru waaqayyoon kadhachuu waan dhiiftaniif waan barbaaddan qabaachuu dadhabdan jedha. Wanti barbaachisaan jireenya keenyaatiif malu.